Wayin sitti hime. Tiyyaa takka kalee arkeetin lippistiikii siidhaa ni nyaattee fi ni dibattee adda wallaalee. Listiroo dibeefi. Na dibeessi ishee bara. Yeroo takka takka dhalaaliin takka takka akkasuma bara. Lippistiik isaanii gija deemanoo kophee taakko irra ba'anii nama kiraanchi hin deemu jee. Annaa ishee bari wallaahi waan kana. Oh, malo na disipo. Oh, malo na disipo. Oh, malo na disipo. Oh, malo na disipo. Kaasaati moo dhuunfaati wanni kun? Maali? Makiinaan tun. Makiinaan keessatti akka makiinaa guddaa. Egaa makiin waan yooti. Deemboo baalagee. Baalageetti isa. Baalageedha. Atuu baalageedha akkana gootee waliin jirtee. Wanni biyyaan agarre karaa san. Diroo. Raasu jirti. Baalagee baalagee jennee. Baalagee Baalagee agarre kanaaf bara. Baalagee baala gommanaa tan. Gommana fuutee gommana akkana godhaa. Baalagee jetti si baala. Aa mutawwaa mutawwaa mutawwaa. Salaamu alaikum yaa Muhammad. Eh? Si baala. Jiruu dhorkine. Maal keenya mee ammaa kana waraana fakkaata. Jiruu dhorkite nyaata. Waraana si fakkaanna. Akkana akka famtuu asiin kataraa dhibba deddeebitu. Maal keenya maraata fakkaata. Maraataadha jechuudha. Tunis deemanii baalageedha. Waraana si fakkaanne. Baalagee nagarra ayyaa. Tareefuu baalagee tuni waraana. Sagalaan zamanaa akkam akkam isaan godhasa. Bara ni bararraa jiranii bara Warri duraanii akka bararuu feene warri jiranii bara. duraanii uffatee lakkafamne. Namatti haara warri ture. Ammaa kun garuu waruma addaati waan iddoo. Baalageen isaanii. Geelee wayi sama aartaa jaggatti. Kun gabboo fi horseen hundi ol keewwa. Dalagumaaf nuti qaba karaa gubbaa taa'ee. Akkitti of hin cinqin isaan dalagaan isaanii tanumaa. Akkam irraa taana. Inoonuman laallu karaarra dhaabbatanii guyyuma dhalaa ol akkafan. Egaa karaa kanarra baanee dhalaalee haaroo tana harkuu eegalee jechuudha. Turreemi dhalaalee haaroon harku keessa akka ijoollee xawwaala san. Lamaan sun adda Isaanii jiran. Kanoo agartee kalee feesbuuka irra wal baru. Tolti. Maqaa dalagaa dhaluu taphataa. Waan goota gaa rabbi uumamaa shaarukaan godhee na uume. Aboon shaarumaan jaldeessoo cuubbate. Eegalte gaalaa tuwaan. Namaan guuditu bara rakkinni kee. Nama hinumin guuditu bara kana. Rakkoon sadii miti bara. Kan ammaa galaasuun qabaaf akkana Ati bosonni karaarra dhaabbattee dalagaa hin qabneef hin aarinii firraa. Sannaalee isin adda dalagaa fi manatti Wayi maal yaammaddaa. dalagdaa firraa dhiisiyaa. Manatti yaammaddaa. Wayi manatti yaamatu moo? Tasa inni irra dhiisi manuma gabbaa. Manumatti moo? Ee manatti yaammaddaa. Wayi geelee waan Naa dalagaa fi sannaalee. Aannan manaati. Dhalaa meeqaan na dubbisuu fedha. Ati karra dhaabbattee dhalaa si wajjin na isaa namni shiftaa. Shiftaa saniif. Xiyyaarri waraana siin jedhu. Siin jettee waraana hin. Awwaaraan isa kaasii fuula keetii fuula waraanaa fakkaata. Kenna mukaas. Deemuu dhiisanii immoo jabana. Mutawwaa mutawwaan deemtee dhufte. Gara kanammaa amma dhaabbattee meeta anaa kana irraa dalaga jettee irraa hin dalagaa. Ni jirta. Akka isaan irraa dalagaa. Dhaabbatu Deemtee immoo. Haalaan haalaan. Ana moo? Ana. Aboo deemuu. Na baanti mee taphadhu waan tokko jedhu. Ana baasaa. Deemaa. Wayya bareedduu dhufe maal jette? Akkamiin egaa? Fayyaadha. Inni sibiila. Obsaan an jedha. Saartuu naan ta'a. Saartuu bareedaadha. Ati biyya hunda karaa gubbaa dhaabbattee maa namoota gabaa hojjeta? An bara waan natti toltuufis lakkafa. Amma kana manatti hima turaa dhufte. Baraan si dawwalee si yaamus ni fada manatti jaarsitee yaan sodaata. Jaarsa qabdaa? Sodaatiin jaarsa tuumaa rakkoo qaba. Ayi jaarsa ayi maal taate? Beekaa mataa hin qabannu malee Dooktar Abiy jalaan baasnu nuti. Maal taate? Mana deemnaa? Ayi qofa. Bishaan? Ayyaa. Rakkoon qabu. Maal hin teessu? Ayyaa. Asuma hin jiraa? Eenyutti hin dawwalaa? Aloo qaalii namaa har'a eessaa baatee hoo? Hin banne numaan jira akkami nagaya? Arasitti naasame garuu jaarsa naa tumuu dandeessaa? Jaarsa kamaal? Laala irrifatiniiti akkasii mititi. Amma daddafii kottu manaan jira seeguutti hin jira dafii kottu. Ayya taate. Amma dafi. Dafi naa kottu. Ayya. Ayi. Ara hin sodaatini tasanii daddafiituma kottu. Arra siifin dalagaan eeggadhu. Odeeffadhu. Turtee bara. Dhiifama. Wayiin mana keessaa godhu ture. Numa jirtaa? Maan jira wallahi. Akkanaan nama gaarii hin seene akka hogguu haala si argu. Nama gaarii bara nama hedduun naan jaa waan jaawus. Guzee nama karrabdu karaa gubbaa teessee nama walaan fakkaatu. Garaa keessaan qabu bara afaanumaan jaa malee wallaahi namni akka kiyyatti nagaan maan jira jee yaadu. Jaarsi guyyaa kan dhufuun geenye ganaadha taphadhu ba. Jaarsa kee maal rakkoo qabaatti isaa. Alaa safaataan beeku. Safaataan beeku? Naan safaataa beekaus. Shukutii gabaabaa jaarsi guyyaa. Maal qaba shukutii? Akkasiin nama dho'itu isaan. Shukutiin duuba ifii nama dho'iti. Namaan dhaabar maal taate? Shukutii sodaattu? Shukutii sodaadhaa boo maal taate? Sodaata rabbi qofaan irratti. Maal taate duuba shukutiin ifii nama dho'iti. Amma dura kaasii fi hima. Mucaa tokko mataa dhaatee. Mataa bira kutee gurra takka irraa fuudhe mucaa. Gurra? Sammadas kabiraati jira osii fi hima. Ayyee. Mucaa tokko karaarra na dubbisee. Deemaa tuma isaa ol ba'e miila. Miila? Hai. Duuba nurraa dhiisi hoo maal taate soo wayi nurraa dhiisi. Sodaatumi? Nurraa dhiisi maal taate. Makiina kee kanaan barbaadee damee mi'a. Amma shukutii miila mataa dheeraa dhiisi kan dirree waraanaan jirruuti. Simba. Gisee ilaalan faana fakkaataa garuu shukutii yaanu barbaadamu jira. Maal? Maal jennee baay'ee. Ati maal taate? Akkasanii dammoo egaa. Waisti Ala jaarsa kee. Jaarsa kee. Eessa seena? Kottu. Waan godhunaa sitti hima. Hayyee. Taa'e huccuu kana. Huccuu? Eessatti inni qabee? Asii dhiisee duuba. Asii? Hayyee. Wayyaa sareen na nyaatte os. Nama huccuu dhiquun jira nama huccuu dhiquun jiraan itti sodaatiin qofa gabbee huccuu dhiqi. Hayyee. Eessatti? Achi keessa dhiite fuudhi. Laa asi dhiitee achi guutaa. Hayyee. Irraa hin banaa siraatii. Irraa bani? Bar nama huccuu dhiquutu mana keessa jira. Isaa huccuu dhiqu jira. Jaarsi kee baga nagayaan dhufte taa'e bara. Baga nagayaan dhufte. Isa jaarsa na godhatti immoo. Shukutu buka foon akka hin dubbatin shukutiin hafan. Maali gaa? Arraa azaafni si fadhi siin azaafni na baasuun dandeessu arraa. Maal lakkoota ni beektaa? Dhaqiitii biroo akka nama jaarsa kiyyaatti fayyaa ta'e naaf hin jedhin biraas deebi'e. Arra maali jirta garuu? Arra waan addatti hin jiraan siin seeqee dhaqiitu hin jira. Abshayee wanta nagara heegi. Rakkoon qabu akkasuma naa deemu fayyada. Way shugguxii. Yaa Rabbi yaa shugguxii kana jalaa na baasii. Mee hangana dhalaa takka bira haa dhaqu yaa Rabbi. Oh. Har'a irraa dhumatti waan asoo na qofa waan ta'een dhalaa waan jedhamu waan tarramu hafa gubbaa dhaabbatu. Dhiqu jirta? Dhiqutti hin jira. Huccuudhaan dalagadhaa. Huccuu tanan dhiqu jira. Jabaa jabaa. Ayyaa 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 amiin amiin galatoon. Wayyaa Rabbi yaa waan tana achi qabi gaa. Bar waan tana fadhoo hin sitti hime. Shukuti yaa wajjin irraa qabi Rabbi ji. Reefu sodaadhu hin jenne. Ni jiraami. Egaa yaa boo Rabbi ji. Ammaa jettee. Ni beektaa waan tana? Eenyu mi'a shukuti. Shukutiidha. Gana dhalaan isa qabsitaa? Uummata akka ganaa dhalaadhaa miti ol je'een laalu. Gana dhalaan ni dubbatta? Hin dubbadhu. Dhalaan maali? Dhalaan haadha. Ammaasoo dhalaa waan biraa maali? Dhalaan haadhan jee bara. Ammaasoo waan biraa? Dhalaan mootii dhiiraati. Haayee sirba dhalaa takka naa taphadhu amma dafii. Sirba moo? Dubartiin amaanaa Rabbi. Taphadhu. Amaanaa Rabbii jabeessi jabe ni gaa awra dhiquuf hin deemaa Ol ka'ii taphadhu ol ka'ii taphadhu. Dubartiin. Haayee amma booda dhalaa takka arrabsiiti si dhumate huccuu tana dafii bixii asii deema. Okuntaa waan tanaas nyaachisaan ganaa. Hayyee nana dhiisa. Brother. Maali? Akkam irra? Aboo isiime. Miiceen miiceen joo. Yaa. Miicee bilal. Ati bar duraanuu laawundariidha bara. Maal taate isaa? Hayi. Micciirtee? Micciireetin afee si dhufe afee miicee. An duraanuu bara. Hayi simboon isaan si jee bara. Ati bar duraanuu boostaa. Maal taate isaa? Aboo kottu adii nu baqa. Aboo akkuma si boositti jira. Maal taate isaa? Waan nama kanaatiidha. Mootiyyaan taaddaa barumsaa miicee sammuuta gara godhe. Af godheetu malloof godhee hafeen boo. Tokkosne. Tokkosaa garuu ifaan irra dhaame. Maal taate? Aboo ati na boostaa raaseen himee. Maal taate? Iyyaa. Mana isaaniitu dhaama malee. Isii duraan kaawuyyaa godhuuf ta'ee. Maal? Sampoota. Run. Maaliif na dhiistee fiitan? Maaliif na dhiistee fiitan? Iftii keessa? Bichoo garraa maali sheexaana ta'uun? Namni hojii bulee wal qaanfataan isa maal taate yaadu isaa. Wal qaanfatu akkasii akka jinni fiida. Akkanaa bara rakkina kan waa'ee dhalaadhaa fi dhiibbaan dhaan beeku. Miiceen jenne. Yaani maal seete bro? Namni hojii bulee wal qaanfatu bichoo sanuu mutawwaadhaan ammas gaara. Saniif laal. Egaa maal taate? Iji mutawwaa jiru daniif. Bara Alshabaab jiin Alshabaabuma jiin. Namni mutawwaatiif Alshabaab. Numa jiin hin jee bara. Ammas gaa keessatti namni wal jibulee kun wal qaanfataa wajji warri wal harka kun saniif yaara. Bro kottu adeemu. Harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota YouTube channel Carcarbaayin peejii channel Carcarbaayin akkasumatti illee Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, Telegram, YouTube channel akkasumatti illee hundi keessan Carcarbaayin subscribe godhuudhaan akka support godhan. Ati hoo maal jetta? Anis maqaan kiyya Ayyaantuu jedhama. Baay'ee. Carcarbaayiniin hedduu namatti tola. Viidiyoon isaaniidha. Jajjabaadha. Itti fufaan isiniin jaa. Warri viidiyoo Carcar Vaayinii daawwattan hundinuu support godhaa, like, comment fi subscribe illee godhaa. Laaltanii qofa hin dhiisinaa, wal jajjabeessaa, Oromoo wal guddisaa, share waliif godhaa, afaan keenya guddisaan isiniin jaa. Galatooma. Galatooma Carcar Vine subscribe. Yeah.